Akkanatti ebba. Mee kottu gattee. Maal ebbaan akkana sirraan eenye wayi. Ummaan tee maal si jette? Ummaan tiyya waa akkana naan jette waan mana keessa si ergate ergamiif na. Dura ergaan waan hunda godhiif sin jenne haate. Awwaan akkanaa naan hin jenne ummaan tiyya ummaa tiyyattiin si maddaan nama akkanaatu na garre. Haaya ni gartaa yoo sitti hin dirreessi. Fuula isiin irraa waan hin argu jiru. Akkaataa waliin nu duruu deemtu akkanuma fuula isiin irraa agarsiisee jira. Maaliif waliin nu jirti? Walitti diraa maaltu fide? Akkam jetta isaa har'a Kadir? Mucayyoon dhiiraa hojii jala jirti. Ee? Dhiiraa hojii jala jirti. Akkam eessa agarte? Anaa himee fi beeytee jirti. Isillee akkanumatti na yaama malee waan narraa barbaadu qabu jette. Boodatti taphatee mucaan ani waa takka gaa asirratti hin dhalle ani waa takka naan hin ga'u beeytee. Bikka kanatti gaa ati guddisee itti laphee ilmoo teeti. Ee haa. Saniifuu gaa si himee beeytee booda mucayyoo tana ammaanis si himedha. Abbaan kee waan abbaan kee ati abbaan kee waan waa hunda si gaafatu abbaa kee dura godhiif hin jenneni. Ee gaa waan hunda godhiif hin jeeni miti ani. Waa takka bishaanitillee namaaf kennitu mucayyoon darbee jirti dubra taateef gubbaan nama laalti si galee. Na haa dhuftu gaarra. Amma eessa kottee isiin duba? Amma gabbaatee bar namaaf bilbilee fi gabbaate ganuma dhufti mucayyooni akkanaan gaabeetee akka jabaadha. Wayinaa haa dhuftu har'a akkaan isii godhu. Mee waraansi lumatee kanarraa isin akkan irra. Waraansi illee tanaan inni isii tumu taa'arraan ta'a. Dhiira naa eegaltee numaatu umurii kana hanga naamota 12 ammoo guuttee bara. Laakiin akkuma duraan teessu jiru. Akkuma duraan teessu baay'isuma isii bira deettee yoo jiraattee na jiraate. Asuma haatees asumatti illaan mixmixaa itti naqee isii qaceelchu ta'a. Mucayyoon hin galtuuf dhiisi waa hunda hin galtuuf mucayyoo. Sila ilmoo tiyya taate ni galtii fi teetana waan taateef galuu diddeef. Maaliif hin galleef? Akkaan ani hin dhalle ni beektii mire dantaa hun gootu jechuudha. Akka bara akka nama dardara na laatti bara. Akka nama xiqqaa ganaa dardara isii hojii shama baafaanii. Maal jettee jetteeti si kiishana seentee faanii irraa irraa fudhatti. Si fuula kanneef haa. Hojii taphattaame akkuma abbaa isii si seeteetuma sirraa fudhatti. Ee haa guddattee mire. Ee haa. Guddattee jirti. Naafii si dhaabbadhu haa dhuftu. Onoo dhuftee. Intal kootu mee koo bikkeerraa dhuftee mara naa kan nama waraasine jedhu tanuma baasii na kan Koo seeni gaa. Koo seenon kootu baasi asuma. Muciyyoo. Dhali jennaan numa dhalte immoo ati. Jeeyina. Ani maali sin je abbee waan sin je haa je hin jenne. Bakka bakka dhis dhis. Abbee waan sin je haa je hin jenne. Hiiki mee kana micoon nu gubdeeti. Dhis mee gattai. Umrii tanaan dhiira jala deemta. Dhis mee gattai. Waan abbee sin je mana hin dabare sin hin jennaan. Gattai gattai gattai. Waan abbaa kee dhiiraa jala dhaabbattaati. As keessa na gubde. Na gubde. Bakka dhis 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 muciyyoo narraa dhis narraa tuqini hot hot. Umrii tanaan dhiira jala naa deemta. Hot. Mucayyoon baalageedha gartee mucayyoon teetu. Akkanaan seeyif naafii siidhaa dhaabbadhu. Isiin irraa erge eessuma biratti ergi. Hin ergu. Maal ma ergin kafna godhe inninis. Bakka mucayyoon haa xiqqoo shoo shaayii kana aanaadha dhaabduttiin. Intala saartu. Saartu. Hogga. Intal. Siyaartiin bira kottu. Ummate. Deema beetiif shaayii fi waa hunda dhaabiif. Mana kana gadi hin baatu ammas beeka haatee. Mana kana kootu ammas ho'i siimaa koo saartu as deema. Ati deemtee jettee boodesin. Ani ilaal ammaan tana aruuzaan qaba. Jammaataan deqa. Gattaa kottu. Haala kana gabbee. Hogga ta'e. Naafisii dhageesse. Haala kana gabbaatee beekatte mana kana gabbaatee. Aruuzaan qaba jammaatatti hin deema. Na dhageessa. Mana kana gadi hin bahin. Gadi hin bahin. Kadir. Laal arree yoo isiin gabbaate. Ati abbaadha tuminaatu. Narra dhiisi siin jee waanuma hundaa'u narra dhiisi. Shaayii naa Abbeetii dhaabdee. shaayii fi waan hunda qopheessiif. Waan inni siin joo saa ejeen dhageesseemi. Hayyee. Dafi ammaa. Hasana ni maana darra naa kaa'i dafi. Ibiddaas naa shiti. Dashi dis dafi. Ajaa'iba immoo. Tuni bara obboleessa fayya. Keessa jirti isiin hojii dura taate anaadhaa hojii maaltu na dararee. Isii guddoo tana waliin fuudhee ilmootii jettee yeroo duraa san naa himuu qabdi barsilaa ilmoo isii ta'uu osoo ilmoo naan himin ilmoo hin qabu naan jetteeti egaa wajjin fuudhee wajji jiraadhe booda ilmootii jettee obboleessa kiyya bira jiraatte jettee fiddee as dararte. Yoo taate taate isumatti garagalu. Ta'uu baattu immoo balaan buutee buuteetuma addaa ba'u nu lameen wanni nurraa barbaachisu. Kana waan akkanatti hin dhiisu. Waa meeqa godhee fi waa obbolee kan hin jaartii xiyyaafuu waan bitin isii waa meeqaan bitu jira. Saniifuu har'a aanaa dhuftuu isiin jedhe anis tolfadheetiin ka'ee qaama dhiqadheetiin itti as deemee wal agarra namni jimaa irratti anaa isii. Ayyee waan hunda na qopheessitee. Kottu gatii seessa jirti. Hooka gadi hin bahin siin jedhanii kottaa. Maal ni sosodaata? Hin sodaatin. Mee kwaasi gime. Dhiisees waan ta'a. Kwaasi gime maal rakkoo qaba? Haa dhiisees waan ta'a. Ummaan ta'e waa hunda siin teemireef. Ee. Dhaqa. Sani fulaan. Har'a gaa ummaan teetis aruuza deemtii isaa galgala. Si galee? Galgala aruuza bulti si galee moo gala? Mana kana anumaaf eegaa mana kana anumaafatii jira bara amma. Galgala sunumaa irra faami mana kana. Isin hin bultu si galee? Saatu homme. Eessa yaamtan? Lakki karuu deemu hin deemu. Harta akka fuutee hin deemin beekadhu. Deemu hin deemnu qaba. Siime miciyoo baalagee miciyoo baalagoomsu jirtaati. Saayimaa lama. Akkami taa'u jettan san? Sawee har'a qofaati haruma nu agartee wayi. Giseen ol sanu bara humni rifadhee bara akka asaatii taa'u jirtanii maal? Waa alla hafuuraa una kute ummaan tiyyaas naa beeku diddee ummaan tiyya har'a faaruuza kutte akkaan itti buluu hin qabu. Akkam siin jaa? Akkam naatee siin jettu jira? Hin beeku uumanni ta'e wallaalee. Duba dila kana maaf itti akka lubbuu siif fide? Naan fudhattu gaa ummaan tiyyatti himaa olus isaan na dura himataa tanuma isaaf fuuti. Bakka anaas sirraatti hima kaa. Umma dila kana osoo hin qabdu kaati wanni kun bar jiruutee balleessa. Mee yoo si fuudha geessee himeef. Anaatu irraa gabbuusa ummaa heetimii fi anaa himaaf waa hunda. Hayi ajaa'iba qabaa wanni. Duba iddoo akkam taatee sira? Edan akkaan ta'uu hin beekne hiraarsite mataanuma na dhukkube akkaan ta'u dhabeen hin taa'u jira. Sallam tanaaf wanni akkas si dhibee taa'u jirtu. Wanni garuu ajaa'iba qaba kun nama guddaa baala keessa malee nagarre garuu. Egaa akkana siin jiraate egaa anaatu sirraatti hima ummaa itti hayi. Booda yoo ana taanes akkanumaa bara. Anaa sirraa itti hima ummaa ta'e waa hundaafuu yaadina yaa. Maal isaa irra maallaqa osoo hin fuuneetiin gabbee yaa dhiiroo. Oi. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Weeree kun tan akkuma mana kee dhaqetti haa. Saartuu fi abbaa biddeen isii akka isaanii akka malee taa'u jiru nagaree. Hayyee. Way isaa qaqqabuuf jiru nagaree way. Eh? Isaa qaqqabuuf jiru nagaree. Inta mee baalagee qijjatee dura deema. Isiis giseen gabbaasee gaafadhu akkanuma naan jira ummaan tii gisee naan kannitu gisee gisee naan ittiin himadha jee isumaan na dura himata anuma naan loltii gisee naan kannitu gurra naan kannitu naan jette. Hiqi meental baalagummaa akkanaa kanan dhageenye. Deem meental. Mucaan akkam naan jette isa? Hi. Miciyoon baalageedha gartee miciyoon teetu. Akkanaan seeif naafii siidhaa dhaabbadhu. Isiin irraa ergi eessuma biratti ergi. Hin ergu. Maal mee ergiin kafna godhe ninis. Dubbii tana jala deemee dalagee jala deemeetiin ija kiyyaan arkuu qaba. Namticha kana dheenya kanaa nuunumaan shakkaa bar intala tana asii oofi manaan jaa. Way waa baasni na qabatee way ilmoo tiyya ifumaa fi qisaas godhu jira yaa boo.